Guyyaan har'aa maarchii 1 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaattina. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa kan biyyoota 15 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Awustiraaliyaa doolaara, paawundi sterlingii, Kaanaadaa doolaara, Chaayinaa heewaa, yuuroo, Indiyaa ruupii, Ameerikaa doolaara, Kuweet diinaar, Dubaay diraam, Saawudii riyaal, Joordaan diinaar, Oomaan riyaal, Israa'el sheqel, Bahareen diinaar, Kaatar riyaal kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaan Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa fi guyyaa kaleessaa oduun dhagahamaa jiru gaarii miti. Odduma isin jirtanitti Waaqayyo hunduma keessan haa eegu. Nagaadhaan akka biyya keessanii baatanitti nagaadhaan biyya keessanitti Waaqayyoon isin haa gashu. Waaqayyoon kadhadhaa hundumti keessaniyyuu akka amantii keessanitti du'aayii godhaan isiniin jedha. Egaa gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 01 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 106 tuqaa saantiba 37 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliingiidha. Paawundi sterliingiin tokko 257 tuqaa saantiba 53 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa paawundi sterliingiin tokko 203 tuqaa saantiba 56 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 140 tuqaa saantiba 08 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa Kaanaadaa doolaarri tokko 110 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 86 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 73 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 226 tuqaa saantiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa yuuroon tokko 181 tuqaa saantiba 28 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 9 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa Indihaa ruupiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa oolee jira. Itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 191 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa Ameerikaa doolaarri tokko 152 tuqaa saantiba 99 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 624 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 492 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 02 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa Dubaay diraamni tokko 41 tuqaa saantiba 65 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itiyoophiyaa Saawudii riyaalli tokko 40 tuqaa saantiba 79 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 269 tuqaa saantiba 66 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Anu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 499 tuqaa saantiba 45 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 94 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 509
tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatiinaa. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.